Ana? Eh. Woy. Adii miti an. Bayi gurraacha mee achitti of ilaali. Eda. Mucaan immoo adiidha kaa. Adiidhaan. Ati adiidhaama? Eh, aa, ani isa kana dhunnaan adii hin taane. Amma Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeemsisa keenya mucaa arganne jechuun nagaa keessanii. Haadha mucaa taane, haadha ilmaanii taane. Kanatti hin ginnaqe. Ahlan wa marhaban jenneerra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, bismillah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan qabdan. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii jecha gannee turre deebinee jirra alhamdulillah irra kunoo nama afur taanee deebinee jirra. Nama sadiin bannee afur taanee deebinee tokko isaan rafaa jiru. Isaan tokko kunoo as ciisaa jiru har'a guyyaan guyyaa iraftiiti. Ummu Khaalidiinis kunoo gadi baafneerra. Nagaa keessanii jirtu yaadamtaniitu dhugaa rabbi baay'ee si yaadneerra. Namni gaariin jiru silaasaa. Nu yaadanu jirri. Salaam alaikum jedhee. Buusaa buna. Salaam alaikum jedhee. Assalamu alaikum. Taasee akkasa mucaa argattan miti. Obboleessa argadhe itti mikaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adeemsisa keenya mucaa arganne jechuun nagaa keessanii. Mucaa argachuu jennee bannee jedhee. Mucaa argachuu jennee bannee. Maqaa mucaa maali? Salaadii. Itti mijata sagalee kee ol fuudhi itti mikaa. Salaadii. Itti wal baraa dhini. Itti wal baraa. Sabiskiraabii godhaa fedhini. Sabiskiraabii godhaa fi. Bunaaf nagaan dhabinaa dhaa miti. Salaaddiin ka'e buna nugu. Nuqa. Ah, wanni bunaa. Guyyaan guyyaa irrattiitii bana keenya buna dhugaa irraa. Yoo dhuguu barbaadda kottaa dhugaa. Hin daffa'u. Jalatti hin daffaa jalatti. Dhiisi kaa kan taa'e. Kan irra baasii taarte ammoo eega Salaaddiin nuti jechuun qoqoo kaarta. Kanaaf hordoftoota keenya Kottaa buna dhugaa jiru. Kottaa buna dhugaa jirra. Jirtuu nagaa keessaniin jabaattu jireenya akkam isin biraa nu biraa bareeda alhamdulillah kunoo. Da'umsa nu balleessee jiru. Haadha mucaa taane haadha ilmaanii taane kanaaf banne malee waa biraatiif miti isaan biiziidha. Kanaaf Akka itti. Maatimaa jirraa jiru. Salaaddiinis biiziidha. Salaaddiin biiziidha. Ittiin agarsiifamu silaansaa. Agarsiisa. Ooye. Mucaa fiddanii nan mul'isina haadhanii uba. Buna jira laa kun. Ajaadha. Gajjari Kaalid. Kunooti. Inni uffatee kee fuudha. Ilaa. Please. Akka ta'u arafuu ishee arafuu. Ilaa. Inni ati gurraacha bakka mucaan keenya adiidha ishee. Ishee mucaa seera bareeda. An. Yaa? Ana? Eh. Woy. Adii miti an. Bayi gurraacha mee achitti of ilaali. Ilaa. Mucaan immoo adiidha kaa. Adiidhaan. Ati adiidhaama? Eh, aa, ani isa kana dhunnaan adii hin taane. Woy. Baay'ee itti godha. Itti naqu wallahi itti naqadha. Nyaattaalee. Afaan ishee jechuun bituu isaa kana itti naqu. Dubbadhaa mukaa naali. Achi booda sheexana. Malaash. Inni gidda itti kenna kennuti. Kaaltaa iddoo ayaan jedhe kakaaledha. Anatti kenna. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi nagaa nu godhi. Biyya keenya nagaa godhi. Mucaa dhalate kan illee mucaa nagaa mucaa guddatu godhi. Mucaa riskii mucaa birrii godhi. Kan carraa isaatiin abbaa fooqii taanu rabbi nu godhi. Amiin. Gargari amiin jedha achitti. Kaalidiin kana guddisi bakka guddaadhaan gahi. Iskas baadilmeenii kana samaayira balali'uu rabbi si haa waffaqu. Amiin jedhi kaa. Biyya keenya nagaa balaa booyyuu isa bu'ee jiru rabbi najaa nu baase. Nama rakkoo keessa jiru rakkoo keessa baase. Ollaan nagaa bitaa mirgaan nagaa rabbi nu godhi. Nagaan ba'anii nagaan galuu. Allahumma salli. Allahumma salli Salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Maamaa itti guutuu kan kana caalu. Hin ta'u. Fayyadee baqaatee achi godhi. Zaayid. Asii. Oomishu butanii si teessanii maraatuu. Yoo sirraa fageessan maraatuu. Raatuu lama. Lamattuu raatuu. Nyaachuu hin jaatin. Hawwiin haa kennu. Yaa Madiinaa caaltuu katamaa, situ caalee biyya hundumaa. Waa isheeti immoo. Gartokkee gartokkee nyaadhaa. Adda addaa daadhiin kun 100 bitame. Lawuziin birrii 10, 110 jechuudha. Minnaan ta'e. Nagaa nuu ta'a isin jaallannaa like share sabbatti godhaa. Baay'ee mucaa guddisaa jiru isaanis. Mucaa bu'aa kanaaf yeroo dhabne nun gatinaa isin hin gannu waan gaarii qabaattan jiraacha gaafadhaa.